Ashama harka fuune ilmaan Oromoo idil addunyaa gubbatti argamtan hundi keessanuu, an Abdii Xayyib Waaqotii akkuma baratame dhaamsa gabaabaa tokko dabarfachuuf dhufe. Egaa yaalii ajjechaa xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohammad irratti maaliif moggaa qabuun barbaachisee miti. Muummicha ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadiin yaalame ilaalchise miidiyaaleen addunyaa tokkochi hin hafne, Indiyaa dabalatee Araboota, wanni takka hin hafne, haga ammaa miidiyaalee 42tu gabaasaa gabaase. Miidiyaalee gurguddaa addunyaan hin qabdi jedhamu jechuudha. Abiy Ahmad kaleessa gara Itoophiyaa deebi'ee jira Raashiyaa irraa. Haga ammaa lubbuu nama 67 haga ganama kanaatti baatetti, haga ganama kanaatti jechuudha. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa kan biyyattii bulchuu waan takka hin dubbanne. Miidiyaaleen addunyaa ammallee irra deebi'ee waan kana haasa'aa jira. Muummichi ministeeraa yeroo naannawa biraatti rakkinni xiqqaa wahii uumamu miidiyaatti gadi bahee gadda isaa ibsatu. Garuu yeroo Oromoo kana, yeroo Oromoon lubbuu isaa dhabdu, yeroo hedduu yeroo Oromoon dhumu waan takka hin dubbatu. Yoo guddatee guddate gara mootummaa naannoo Oromiyaa dabarsanii akka uummanni tasgabbaa'u gochuudhaaf. Muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad erga Raashiyaa irraa galee aariidhaan maaliif ajjeesuuf, Jawaar Mohammad ajjeesuuf yaalee, sanuu du'a saree, du'a saree, akka waan du'a tasaa, akka waan harka keessaa hin qabnee fakkeessuuf yaaliin inni godhe waan harkaa fashaleef, kaadiree walitti waamuudhaan waltajjii hatattamaatu taa'ame. Waltajjii sanirratti wanta waliigalamee bahetu jira. Kun dubbii dhugaati kan amma an isinii himu jiru. Gochi amma booda gochuu qabnu dubbii jirtu kana hunda Jawaar Mohammad irratti garagalchuu. Jawaar lubbuun nama 67 kun sababa Jawaar akka baate miidiyaalee addunyaatiif dabarsuu, yoo ofii keenyaa hidhuu dadhabne gara kartii addunyaa akka dabarsinu, garuu jalqaba irratti ummata Oromoo bakka lamatti qooduudha ka jedhudha. Taayyee Danda'aa osoo hin saalfanne gadi bahee kaleef hardhallee olola oofu jira. Maaliif haga Abiyyi biyya alaatii hin galin hin dubbatin Taayyeen? Eega walga'ii Abiyyi waliin taa'aniin booda maaliif waan akkanaa qabatee gadi bahe? Kun ifa. Miira muummichi ministeeraa keessa jiru, Jawaar du'arra hafuu isaatti waan aaraniif kan oofu jiran. Inni biraan mallee Oromoo jidduutti yoo dandahan gandaan, yoo dadhaban amantiin, akkasumas sabaaf sablammii Itoophiyaa naannoo Oromiyaa keessa jiraattu Oromoo wajjin walitti buusuudhaan crisisiin guddaan, rakkinni guddaan akka uumamu gochuuf deemu jiran. Kanaaf ragaan itti aanan muummicha ministeeraa Dammaqaa Mokonnin miidiyaa irratti gadi bahee naannoo Oromiyaa keessatti balaawwan mana amantaa Ortodoksii irratti godhame hin balaaleffanna, dhaabbachuu qabaa jedhe. Kun maali? Jalqabumallee fakkeenya amma Baalee Roobee gara Arsii akkasumas Dukaam wanti ture qaama mootummaatiin, Adaamattis Harargetti wanni godhame qaama mootummaatiin ololatu oofame. Ololli oofame sun maali? Bataskaana diigamuu fi masgidatu diigamuuf olola uummata keessa gadhiisan. Uummanni Itoophiyaa waa'een amantii sensitiveiidha. Akkuma beekamu namuu akka ka'ee amantii wal fixu. Kanaaf ammoo ka godhan maali? Hiriirri bahame kun deeggarsa Jawaar Mohammadiif. Deeggarsa Jawaar Mohammadiif bahame irratti namni amantii wal fixe, namni haganaa dhume, kun ka ta'eef ammoo sababa Jawaar Mohammad jedhanii imageii kana uumuufi. Miidiyaaleen Habashaa dhibbaan dhibbatti Waaltaa dabalatee ololli isaan oofu jiran Jawaar Mohammad seeratti haa dhiyaatu, OMN haa cufamuudha ololli isaan oofu jiran. Kun ammoo fakkeenya amma yeroo maqaballeessii waa'ee muummicha ministeeraati irratti oofaa ture miidiyaan maal jedhamu tokko, ENN kan jedhamu, Abiyyi yoosuma cufsiise. EBC illee muummicha ministeeraati irratti olola yeroo wahii freedom of speech miidiyaaf, bilisummaa miidiyaaf kennuu ilaalchise yaada uummataa sassaabaa waan turaniif namoota hedduutu EBC irraa ari'ame. Hoggansa mootummaatiin malee, ajaja mootummaatiin malee wanti takka wanni ta'a takkatti hin jirtu. Kanaaf amma laalame Oromiyaa keessatti ololli akka oofamu, ololli karaa mootummaatiin oofamaa ture akka galma gahu kaadiroonni hojii isaanitti jiru jechuudha. Kanaaf wanti guddaan nuti hubannu maali? Ololli guddaan karaa mootummaatiin banamee jira. Ammas itti fufaa jira. Wanni guddaan isaan uumuu barbaadan hiriirri deeggarsaa yookaan Jawaar Mohammad hiriira naaf baha hin jenne. Ajjeesuuf itti dhufanii carraa biraa hin qabu, miidiyaa gubbatti dhugaa jirtu gadi baase, naa baha hin jenne. OPDOn wanni isiin hubachuu dadhabde tokko, uummanni Oromoo lubbuu isaa Jawaar dura daddabarsuuf qophiidha, miiliyoonon, including me, anas taanan jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo wanni hubachuu qabu, keessattuu amma Dodolaa akkasumas Adaamattis, Dukam, Roobee, Baalee, Harargee keessatti iddoo adda addaatti Oromomaaf Oromoo amantiidhaan walitti buusuuf tattaaffiin godhamaa jira. Hamma ta'e galma gaheef jira, garuu amma booda. Ilmaan nafxanyaa Oromoo arrabsaa, Abiyyi arrabsaa, Jawaar arrabsaa, Oromoo gagaallachaa baqatanii bataskaana seenaa jiran. Dodolatti akkasumas Baalee Roobee, akkas even Adaamatti. Kun maaltu mul'isa? Rakkina kana gara amantii jijjiiruufi. Abiyyi Ahmad karoorri guddaan inni qabatee gadi bahe uummata Oromoo kana mooraalii jaraa cabsee, mooraalii keenna cabsee aangoo irra turuudha. Sabaaf sablammii waliin nu buusee, ofii keennaa waliin nu buusee, yeroo sabaaf sablammiin walitti buunu, yeroo amantii walitti buunu, dubbichi dubbii ethnic clashidha malee, dubbii namootatu wal lole malee waa'ee mootummaatii miti. Ofii isaatii inni aangoo irra taa'udha. Rakkinni biyyattii keessatti uumame civil war jedhee haasa'uufi. Kanuma. Kanaaf itti gaafatamummaa jalaa bahuuf waan guddaa godhu jira. Ammallee hooggantoonni paartiilee Oromoo, wanni ani isinii dhaamu, yeroon itti Oromiyaa baraartan amma. Yeroon itti tokkoomtanii, ibsi isin kennitan hedduu ibsa ajaa'ibaati, hedduu ulfaadhaa, galatooma, garuu hojiitti jijjiiramuu qaba. Tokkoomtanii uummata kanatti gadi bahuu qabdan. Yeroo kamuu caalaa akka sabaatti, yeroo akka sabaatti salphachuuf deddeemu jirra, namuma nu keessaa bahe, nama maqaa Oromoo dhahatuun jechuudha. Kanaaf haalli itti adeemuu qabnu, iddoolee amantiin uummata walitti buusuuf deeman kanarratti xiyyeeffannoon gochuun barbaachisaadha. Abiyyi Ahmad haga ammaa lubbuun nama 67 baatee waan takka hin dubbanne. Oromoodha re. Lubbuun Oromoo isaaf homaa miti. Namtichi baaggira waggaa 14tti maatii jalaa badee Abashoota bira guddate. Ayidooloojii Oromoo Rabbiin ittiyyuu hin beeku. Kitaaba isaa kan inni Yabiir Qalam yookaan maqaa nama biraatiin barreessaa ture, akkuma inni dheengadda amanetti, wantoonni achirra kataban mangaan amma dheengadda masaraa mootummaa keessatti ittiin arrabfamne jennu, Abiyyi gaafa qabsoon Oromoo hoo'itee deemte saniyyuu jecha mangaa kana itti fayyadamaa ture. Kanaaf Oromoon wanni nuti beekuu qabnu, tokkummaan yeroo kamiyyuu caalaa amma nu barbaachisa. Fakkeenya, Adaamaa keessatti poolisii Oromiyaa dhagaan tumanii ajjeesan. Dukaamitti. Kun maal? Bulch mootummaan ofiyyuu eeguu hin dandeenye. Akkamitti Oromoo eeguu danda'a? Mootummaan bu'aa ofiitu eegsifachuu hin dandeenye, akkamitti bu'aa Oromoo eegsisa? Oromoo gaalla gaalla jechuun Abiyyi yoo isa quuqee yoo isa hin ilaallatu, inni Oromoo miti. Ayidooloojii Habasha, inni ergamtuu Habashaa osoo hin taane, maqaan isaatu, sammuun isaatu sammuu Habashaati. Guddinni isaa, hiriyoottan isaa, nama namicha Teediroos jedhamu haga gara aangootu hin dhufin. Weellisaa Geetishimaa Maammoo Gurbaa jedhamu haasaa turan jechuudha. Jechuun ayidooloojiin isaa, iddoon inni irraa dhufe, mentality Oromoo hin qabu namni kun. Kanaaf wanni nama hatattamatti isinii dhaamuu barbaadu, adaraa tokkummaan yeroo kamiyyuu caala cimu qaba. OPDOn uummata Oromoo dabarsitee laatteerti. Olola uummata keessa gadhiisaa jiran akka waan masgidii diigamuuf deemu, akka waan beetakiristaanni diigamuuf deemu, keessattuu especially iddoo Oromoonni hordoftoota amantaa Musliimaa itti baay'atanii fi iddoo minority, akkasumas hordoftoonni amantaa biraa, amantaa Ortodoksii xiqqeennan jiran keessatti, akka naannoo Arsii, Baalee kanatti, Harargetti olola akkanaa oofanii waan hedduutu adeemaa jira. Adaamaa keessatti masgidii diigamee jira amma fakkeenya. Buqqaatota waan takka hin qabne, uummata miskiina dhaqanii fixan. Kun siyaasadha. Yoo ta'e lamaaniif iyyuu maaliif gadi bahanii dhiifama hin gaafatin? Siyaasadhaan fakkeenya gurbaan viidiyoo waraabaa ture, miseensi Izeemaa eenyu jedhama? Eenyu, Abdii maalii jedhama? Guraagedha. Miseensa Izeemaati. Alhamdulillahi, gochi sun gocha gaariidha jechaa ture. Viidiyoo waraabaa. Akka sabaatti dhumaa jirra. Waan hedduu garaa nama nyaatu. Oromummaa jijjiirachuu, amantii jijjiirachuu dandeetta. Lammummaa jijjiirachuu dandeetta. Guyyaa keessa. Oromummaa ammoo wajjin dhalatte ofirraa kutuu hin dandeettu. Kanaaf Oromummaa irratti wanti nuti dursuu qabnu, ilmi Oromoo akka hardhallee wajjin dhaabbatu, ka wajjin itti fufuu qabu Oromummaadha. Obboleessa kan kee ka Oromoo irratti wanti ati saba biraa waliin deddeemtee obboleessa kan kee Oromoo irratti duultuuf hin jiru. Kanaaf aktiivistoonni hojii guddaatu isinirraa eegama. Keessattuu aktiivistoonni gurguddoon Ebla 15 bari bara Oromoon qabsoo hadhaawaa keessa turetti, bara Oromoon Somaaliyaa keessaa ol lolaa turetti, Ebla 15 guyyaa goototaa jennee ka amma kabajnu, akkuma beekamu naannoo Somaaleen akka dhibbaan dhibbatti uummata Musliimaati. Uummanni Oromoo ammoo ka gabroomne akka sabaatti malee akka amantiitti miti. Kanaaf lolaaf gara Somaaliyaa deemanii meeshaalee maalii achirraa argatanii iddoo wahiitti amma mootummaan naannoo Somaalee maal gochuu yaadee, Oromootti garagaluu yaade. Kanaaf ammoo haalli isaan ittiin deeman maqaa Islaamatiin lola banaadha. Itoophiyaa irratti maqaa ABO yookaan maqaa Oromoo kana lafa kaa'ati. Maaliif isaan lolli Ziyaad Barree gaafas ka ture haga Adaamatti lolaan fudhachuuf ture. Oromoon maal jedhanii, nuti ka qabsoofnu maqaa uummata Oromootiin akka sabaatti gabroomnedha. Mootummaan Sumaalee isaan fixuuf murteeffate, warri amantaa Islaamaa garana bahaa, warri amantaa Kiristaanaa garana bahaa jedhaman. Warra amantaa Islaamaa dhiisuuf jechuudha, waan amantii tokko qabaniif. Oromoon maal jedhan gaafas gootonni Oromoo? Kan qabsoofneef kan gabroomne akka sabaatti malee akka amantiitti miti. Yoo nu fixu barbaadan walirratti nu fixa jedhanii boolla takkatti wajjin owwaalaman jechuudha. Kanaaf kun dhaamsa guddaa qaba, ergaa guddaa qaba. Galatoomaa, ulfaadhaa. Yaada hedduu kaasuuf ture, viidiyoon kiyyas naarkaa dheerachaa jira. Ulfaadhaa, galatoomaa, walitti deebina. Ammas ololli gara mootummaatiin Oromoo qooduuf adeemamaa jiru, uummanni Oromoo tokkummaan dura dhaabbachuu qabna. Tokkummaan yeroo kamiyyuu caalaa amma kan nu barbaachisu. Paartileen Oromoo itti yaada, ijjannoo keessanitti gadi seenaa. Nagaara naaf jiraadha isinin jedha.